Tuni namticha kana wajjin gara waggaa 5 olii turanii jiran. Bar ani odoo nama ebaluu kiyya caalu arge, wallaahi kana gatee itti heerumaa jette jedhan. Bar abbaa manaa koo waggaa 5 hojii teette maal jaalataami, maal kaddamaami, maal jala deemamiti, ebaluttii tiyya malee hin waamu, hin barsiisaa, itti ifaajaa. Isiin immoo wallaahi odoo ka isa caalu argadhe gatee biraa deema isa jetti. Subhaanallah, Rabbi waan san itti katabee. Waan san Rabbi itti katabee biraa deemtee haga ammaa nama lamatti heerumte, nama lamaan wal gadhiifte, sadaffaa waan isiin taate hin beeynu. Zamana kana nama lamaan wal gadhiifte, isa biraa deemte ka biraatitti heerumte, san birallee deemte ka biraatitti heerumte, san birallee deemte, amma waan taate hin beeku. Maanan kanaa amma odoo nagaahan jala jirtu, odoo nama isa caalu argadhe hin heeruma odoo jettu san jaatte, ka isa caalu hin arganne, akkas taate. Kanaafi yeroo garii dubartiin fuuluma qajeeluu namoo sobuu danda'u kan laaltee wid jettiin kun kisaaradha. Yookaan ka isiin isaaf jecha gante kanan ga'u. Kanaafi yoo diiniif gante hin ta'a. Yoo immoo lakki waan biraa laaltee gante, isiin nama birallee ima ganti. Kana eega si didde dirqamni hin jiru. Ati sabbari, Rabbi ta biroo bakka si haa buusu, isiin khul'i maharii ati kenniteef san si haa deebiftu, maharii san irrattillee waa irra si haa buuftu, ati sabbarii, ta isii caaltu Rabbi si haa hiru jennaan. Na'am. Mucattii takka jaaladhee maatii isiitti ergadhee jira. Maatiin na dinnaan biyyuma alaatitti nikaya godhate qaadiin jedha. Achi booda osoo wal hin gahin manuma tokko keessa waliin bulle jedha. Nama hedduu jira. Achi booda ammoo mucattiin guyyaa marroo guyyaa itti aanu kaatee badde, wal hin geenne. Tokkoffaa, nikayi sun akkamii? Osoo wal hin gahin deemte akkamii, haqa narraa qabdi jedha. Gaafiin haadha manaa intala takka jaaladhee maatii isiititti ergadhee, maatiin isii na dinnaan fuudhee qaadii dhaqee, qaadiin nuu hidhee manaan galee, isii warri keenna haga eeyyamuutti jette, hattan qaadillee hiine, warri keenna haga eeyyamutti jette mana bultee, odomaa wal hin gahin borumtaa deemtee tarte. Amma nikeenni kiyya sun irra jira moo irra hin jirimu jedhama? Bakka abbaan jirutti nikeenni qaadii hin ta'u. Bakka abbaan jirutti nikeenni qaadii irra hin jiru, nikehni suni homaa irra hin jiru, homaa irraa hin qabdu. Yoo immoo halkan san ka wal geettan taate, isiin sin barbaadu siin jettee si biraa deemte, waan kabajaa isii balleessiteef maharii guutuu kennuufii qabda. Halkan bultan san yoo ka wal bira gahan taate maharii kennuufii qaba. Isii qurcuu qabaa jecha kaasaa argatuu qabdi. Naam. Osoo nikeenni sun hin ta'in nikeenni halaala miti. Nikeenni halaala miti. Amma inni nikeenni qaaditti hidhadhe jedhee yaada isaatitti halaalamii? Yaada isaa halaala, wajji bula. Borumtaa isaan isiin jalaa baddi. Yoo jalaa badde isiin halkan ka wajji bule san kaasaa kafaluufii qaba. Naam. Abbaan warraa haadha manaa isaa barumsaaf biyya biraa ergatee jedha. Achi booda wal dhabanii addaan fagaatan. Inni tasgabbaa'ee silaa isii waliin jiraachuu barbaada. Isiin immoo hin feetu. Amala isii kana ilaalee namichi haadha manaa akka keetii kana qabaachuu hin fedhuu yoo isiin jettuuni, yoo inni jedhuuni, na hiikii jettiin yeroo hundaa. Kanaaf akkam godhaa? Eewa, gaafii ajaa'ibaati. Namtichi haadha manaa qaba. Maasha Allah. Haadha ofii, haadha manaa kana ministeera godhatuuf, hojjattuu adda addaa godhuuf asii biyya alaa barnootaaf erge. Yaa miskiin. Inni asitti hafee isii biyya alaa erge. Qanima san kufte, qanima san salphatte, qanima san kisaarte. Asii dhufee haadha manaa biyya alaa erga barsiifatuuf. Inni miskiin asii daa'ima guddisaa, isiin achi dhaqxee barnoota seennan nama jajjaba ka barnootan gaarii, ka dhaabataan gaarii, ka qilleensi biyya alaa fuula ibse argitee jennaan, kana rakkataa achi keessa jiru, ka achi baadiyyaa taa'eetiniin boqqoolloo nyaataa jiru kun portokoola na balleessa jettee, amal ka inni baajata ofiitiin erge sanii miti, biyyuma alaa kunoo dubartii namni asii ilmaan guddisa hin jijjiiramna jedhee biyyuma alaa erganii ganti, hojiif deemte. Eegas amala babbadaa. Niitorkii adda addaa amala babbadaa irratti argee jennaani an akkatti haadha manaa tiyya ta'uu hin dandeettu jennaan ganna dhiisi naan jettee takkatti gassi dhiisee jedheen jedhe. Eegas way toobatti way gaabbitii jedhee yaadaa ture, lakki toobatuu dhiiftee gaabbuu dhiiftee akkasitti saditti ganna dhiisii. Sa'aatiin iddaa deemuu jira, dafii isa deemuu narraa buusitti. Sa'aatiin iddaa deemuu jira, takkaan buufnaan waan irratti hafeef odoo iddaan hin dhumatin sadiitti narraa buusi jetteen odoma inni hin buusin iddaan dhumatee amma waggaa 2 waggaa 3 jirra. Nikeenni sun bu'e moo hin buune? Yoo walitti deebi'uu danda'an akkamitti walitti deebi'uu danda'an? Gaafin kanaami nikeenni bu'e bu'ellee nikeenni daaraa bubbeen fuute ta'e hin jiru. Nikeenni takkatti buuna iddaan eega dhumate yoo walitti deebisaa barbaadan maharii yoo qanii gadhiisu san sadiitti xalaaqe, qanii gadhiisu san sadiitti xalaaqe, iddaan dhumannaan kalas haga nama biraatitti fedha ofiitiin heerumtee nama itti heerumte san jalaa fedha ofiitiin baatee ganaa fuudhutti walitti deebi'uu hin danda'an. Yoo immoo qanii xalaaqu san takkasti xalaaqe jedheen odoma akkasi jiran iddaan dhumate, yoo booda iddaan dhumate waggaa 2 ta'an ji'a 2 ta'an sun tokkoma. Iddaan eega dhumate baatii 2 guyyaa 2 boodallee waggaa 2 boodallee iddaan dhumannaan tokkoma hukmiin. Odoo iddaan isii kaleessa dhumatee har'a hin deeffadha jedheefi odoo iddaan isii waggaa 2 kaleessaa dhumate tokkoma shari'aa biratti. Maaliif iddaan dhumannaan guyyaan xiqqaa fi dheeralleen takkama. Eega iddaan dhumate xalaaqa takkatti xalaaqe iddaan dhumate maharii haarayaa fi nikaaha haarayaa fi fedha isii haarawaan akka waan intala biraadha nikaa hidhatuutitti mahariin haarawa nikeenni haaraya fedha isiitiin deeffatuu danda'a. Yoo qanii gadhiisu san takkaan takkatti isa xalaaqe jedheen kun nama takkatti xalaaqe jedheeni odoon deeffatiin iddaan irraa bahe. Qanii iddaa keessa jirtoo wayitii xalaaqe jedhamuun odoo iddaa jechaan xuriin wayitii sadiitti dhuftee dubartii takka xuriin duudaa yeroo sadiitti dhufee iddaan dhumata. Haga iddaan hin dhumanne haga iddaan dhumatutti haadha manaa isaa jedhamti. Maharii isan barbaachisutti deebi'uuf fedha isii isin barbaachisu nikaa han barbaachisu iddaa keessatti yoo itti deebi'e naam. Namichi maal jedha? Dhaabbata Chaayinaa kan onlaayinii irratti dawaa adda addaa gurgurutu jira jedha. Qoricha irraa bitanii yoo sababa qoricha saniitiin aafiyaa argatan, yoo qorichi sun jijjiirama fide, dhaabbanni sun dhaabbata keenya kana nuu beeksisi, yoo namni biraa dhufee nurraa bitu parsantii wayii sii kaffallaa nuun jedha. Kuni akkam halaalaadha? Kuni rakkoo kuni akka inni bareechee gaafate kanatti homaa miti. Akka amma inni gaafate dhaabbanni tokko dawaa gurguraa Chaayinaa ta'e Jaappaanii ta'e dawaan isaa kun namni irraa fayyadamee bu'a qabeessa tahee jennaani deemii namatti nuu gurgurii parsantii wayii adada gurgurtuun sii hassamna naan jedhanii. Kun akkuma namni meeshaa tokko namni moobaayila naggaadu tokko moobaayilli ta'e deemi naa gara parsantii akkanaa sii homaan qabu, laakiin dhaabbanni Chaayinaa ka barame qumaaraa dalagaa. Meeshaa akkanaa gurguri jedha, parsantii sii kennina jedha, atillee meeshaa yoo gurgurte parsantii wayii argatta jedha, namni awwala si kenne sun parsantii kun qumaaraadha. Laakiin akka inni gaafatu yoo ta'e bareechee gaafate ammin akka inni gaafatu taanan meeshaa barbaanna jechama sun meeshaa tokko fuutee namaa gurgurteetti achiran fakkeenya meeshaan tokko 10,000 gurgurama. Meeshaa kana 10,000 yoo gurgurte adada meeshaatiin 100 tokko yookaan 1,000 tokko si hassamnaa siin jedhan. Kun rakkoon qabu yoo akka kana gaafiin ta'e. Laakiin dhaabbanni Chaayinaa ka beekamuun dawaa raabsuu waan adda addaa qumaaratu keessa jira. Na'am. Ani biyya Arabaa keessa jira jedha. Mazraa keessa jira. Namni hundi kuduraa fi fuduraalee waan akka timiraa kanneen ni nyaata. Wanni as keessatti oomishamu hin gurguramtu. Hamma nyaatan nyaatanii taafte gatu. Wanni kun haraamaa jedha. Gaafiin isaa ifaa miti. Amma mazra'aa ataakiltii keessa dalagaa kuduraa muduraa dalagaa wanni achi keessa jiru nyaatameetumaan malee hin gurguramu. Kun yoo nyaatamee hafe gad darbamaa. Ani immoo nyaatuun naa baqqa'aa jedha. Nyaatuu sodaadhe akkam tahaa jedha. Gaafin isaa qulqulluu miti. Maaliif hin nyaatama jedhaa nyaatuun na baqqaa jedhee gaafatuun hin nyaatama jedhaa wanni achi jiru gurgurtaaf hin oolu nyaataaf oola jedhaa hin nyaatama jedhaa namni hin nyaata jedhaa kaaf immoo irraa darban jedhaa an nyaatuun na baqqaa waan inni barbaade naan galle. Yoo akkami bar inni hime kaa'oon isaa nyaatuuf dhugu hin nyaatama kaaf hin gurguramu hin gatama jedhe. Eegaa kaa'oon namoo achi jala nyaatuu taate isa maaltu nyaatuu isa dhoogga waan inni barbaade naan galle. Naam. Qabatuu dha. Asli keenya kun maal gaafataa? Fakkeenyaaf an qamadii qabaa jedha. Qamadiin kun sanyiin isii garagara. Sanyii filatamaa jedhanitti malkiin isillee biyyi isillee garagara. Fakkeenyaaf qamadii garii naannoo Baaletii qaba, naannoo Arsii qaba, naannoo Gadabii qaba, naannoo Itayyaatii qaba. Qamadiin kun sanyiin isaa garagara. Maqaan isaa qamadii yookaan biyya tokkotti taan oorruu biraatirraa qaba, taan oorruu maasaa biraatirraa qaba. Qamadiin sanyiin garagaraa kun yookaan qamadiin ambarana oomisha kabaddaaf lagaa qabu kun fakkeenyaaf nam tokko baddarraa oomisha qamadii qaba, lagallee oomisha qamadii qaba. Ka garagaraa kun oomishni bara baddaaf lagaa kun lagallee kuntaala 3 argadhe, asii kuntaala 4 argadhe, adda addaan zakaan geenne. Walitti deebi'uun torbaami sanyiin garagaraa kun walitti herreegama. Ammallee oorruun kiyya ka achii 2 naa ba'e, asii 3 naa ba'e, asii 1, asii 2 naa ba'e kun garagaraa walitti fidamu ka oorruu takkaatiin gaafii cima. Qamadiin maqaa 200llee qabaattu takka sanyima takka jedhamti. Wanni qamadii ta'e garbulleen ol fagaatee biirallee ta'e gabbu'ee aruusollee haa ta'u sanyii tokko jedhama. Xeefilleen diimaa ta'ee gurraacha ta'ee maal ta'e sanyii tokko jedhama. Boqqoolloon sanyii tokko jedhama. Misingaan sanyii tokko jedhama. Maqaan kun tokko jedhama zakaa keessatti addaan hin bahu. Sanyii tokko xeefin diimaa namni koo xeefii adii 4 argatee diimaa 3 odoo argate kuntaala 7 zakaan irra jira. Ammalleen oorruu gamaaf gamana ta biyya takka aanaa takka keessaa qaba, takka aanaa takka keessaa qaba. Oorruu miti oomishni bara tokko zakaa walitti hin dabalama. Oomisha bara tokko. Oomisha bara tokko amma oorruu wayitii takka haaman kanaan walitti dabalama. Oorruun ati takka aanaa biraa keessaa qabda, takka aanaa biraa keessaa qabda, takka lagaa qabda, takka gammoojjii qabda, takka achii 3 argatte aanaa kana keessaa 2 argatte, aanaa san keessaa 4 argatte, kun martu walitti dabalamee zakaan kuntaala 10 argatte kama sikkaluu jiru kama barbaadde yookaan asii kuntaala 2, achii 2, achii 2, achii 2, achii 2 kun bakka 5 qaba qonna bakka 5 aanaa 5 keessaa kuntaala 10 argadheemi. Kama fedherraa yookaan ka aanaa sanii yookaan ka aanaa kanaa kuntaala 1 kenna. Ma'anan kana sanyiin guutuun garbuun tokkotti herreegama, qamadiin tokkotti herreegama, xeefin tokkotti herreegama. Laftillee naan qabeenyi keetillee ka aanaa kaan keessaa qabdullee ka aanaa kana keessaa qabdullee walitti dacha'ee akka zakaan irraa kennama. Naam. Warra amantaa kiristaanaatiin baga ayyaanni isin gahe yoo jedhan akkamiin? Hin ta'u. Nama kiristaanaa waa saahiba yoo godhatan waan hedduutu waliin nama hidha, hojii haa ta'uu, ollummaa haa ta'uu, kun akkami? Namni nama amantaa birootiin wajji dalagatuun hin danda'ama. Amantaa biroo amantaa islaama hin ta'in wajji dalagatuun hin danda'ama. Garuu amantaan dhuunfadha. Innillee guyyaa barbaade beekta kiristaanii ofii deema, atillee salaata kee salaatatta. Hawaasummaa fi amantaan garagarummaadha. Hawaasummaan nama amantaa biroo dhukkubsatu gaafatuun, mana yaalaa fiduun, beela'u nyaachisuun, sagantaa gammachuu akka cidhaa, akka ilma fuudhuu, akka ilmi eebbifamuu dhayxee baga fuute, baga ilmi si eebbifame jechuuniin kun adda. Ka amantaati immoo amantaan keeti. Sooma keen soomta odoo inni si biratti nyaatu, salaata keen salaatta odoo inni si biratti taa'u, amantaa. Keessa seensisuu hin qabnu. Hawaasummaa waan biraa, amantaa waan biraa. Jechuun maali? Nama tokko hawaasummaa hojii jiraatuu hin dandeetta, amantaa wajjin jiraatu. Hawaasummaa kana keessa immoo bakka amantaan seenu jira. Fakkeenyaaf akka ayyaanaa. Ayyaanni amantaadha. Ayyaanni amantaa. Ayyaana kana baga siin ga'e hin jettuun nama amantaa biroo qabuun. Maaliif? Amantaan biroo Rabbi sadi jedha yookaan Rabbi ilma qaba jedha. Ati immootu qanii Rabbi dhalate jedhanii qanii isaan kabajan sani baga Rabbii dhalate isin ga'e jechuuniin wal diiga. Ati Rabbi tokko jetta asitti. Ofii nama biraa immoo Rabbii dhalateen dhaloota Rabbiitiin baga siin ga'ee jetta. Kun hin ta'u. Na'am. Osoo salaataa jiru namni na biratti waan kolfaa dubbatee yoo kolfe, salaanni kiyya sun akkamii jedha? Maasiyaan isaa hoo akkamii? Odoo salaataa jiru yookaan an salaataa jiraa, namni wayii alaa seenaa jiraa, waan kolfaa haasaa seenee yookaan namnummaan salaatu keessa nam tokko waan kolfaa haasa'ee hin kolfe, salaanni kiyya akkamii jira? Salaanni kee badee jira. Salaanni baduu bichaan warri gareen wudu'aa haa deebisu jedha, warra wudu'aa haa deebisu jedhu jira. Yoo seeqate hoo? Yoo seeqate, seeqanni hin balleessu, sawaaba hir'isa malee. Alaa kullaan salaanni badeef fuulduratti deebi'uu qaba. Namni nama kolfisiisuuf jedhu hoo maasiyaadha, waan akkasii dhiisuuf qaba. Gariin namaa namni haa kolfuuf, gariin namaa salaata keessaa hin kolfitamu hin kolftu si ilaalla jedhee ittima yaadee si kolfisiisuu barbaada. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Toltuu fi khayriratti wal gargaaruu malee maasiyatti wal gargaaruun hin ta'u. Na'am. Yeroo salaannu bismillaahii ol fuudhanii qara'uun akkamii jedha? Wayita Faatihaa jennaan. Wayta Faatihaa salaata maghribaa, ishaa'ii, subhii بسم الله الرحمن الرحيم ol fuudhanii salaatuun akkamii? Na'am, kilaafa ulamaatu jira. Warri gariin ol fuudhulleen hin taha jedhee, warri gariin hin tahu jedhee. Raajihni aqwaala ulamaa'a, والله أعلم, yeroo baay'ee 100% keessaa 95 gaqqabatuudha, 5% takka takka dabranii darbanii yoo ol qabatanillee hin taha. Na'am. Baay'ee godhaa. Hayyeegaa, kabajamtoota daawwattoota keenya, insha Allah gara xumuraa deemnee jirra. Rabbi nama waan dhagayetti fayyadamee itti milkaa'ee nama waamee diin islaamaa baratu Rabbi nu haa godhu. Nama waan dhagayetti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Diinii Rabbi nu haa beeksisu. Insha Allah sagantaa.